Harkafuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun oduuwwan gurguddoo tibbanaa biiroo koominikeeshinii Oromiyaatiin dhiyaatudha. Oduuwwan keenya gurguddoo tibbanaa dhimmoota hawaasummaa, dinagdee fi siyaasaa kan biyyaaf kan naannoo qabannee dhiyaanneerra oduu waliin Angaaddisee Taanaatiin waliin tura. Mootummaan ida'amuu fedhii fi hawwii bira ce'uun karoorawwan yoomii fi maal yoo milkeessine eessa ga'uu dandeenya jedhu ifatti mul'isee badhaadhinni hawwii qofa utuu hin taane akka danda'amu kan agarsiisedha jedhaniiru. Karoorawwan mootummaa badhaadhinaa hawwiin kana futuu hin taane karaa badhaadhinni Itoophiyaa waliigalaan milkeessuun yeroo ka'ameef keessatti kan raawwatamu ta'uu ibsaniiru. Ga'umsa raawwachiisummaa keenya karaa hedduun mirkaneessineerrasi jedhaniiru. Akka biyyaatti milkaa'inoonni ashaaraa magariisaa hidha haaromsa piroojektota gurguddoo biroon galma'an humna karoorsuu fi raawwachuu mootummaa badhaadhinaa addunyaatti kan mul'ise ta'uu ibsaniiru. Ammattis piroojektonni humnaa fi maallaqa ofiin yeroo gabaabaa keessatti hojjetamaa jiran jiraachuu eeranii Projektoonni kunneen Itoophiyaan Afrikaanotaa fi fakkeenya akka taatu kan dandeessisuudha kan jedhan torban kana keessa. Hidhi haaromsa guddichaa adda waraana guddicha Itoophiyaan injifannoo Adwaa lamaffaa galmeessisuun ashaaraa dhalootaa fi itti keessuudha jedhani. Pirezidaantii itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdiin dabalata oduu kana Dirribee Takilee Kattaanutti qindeessiteetti. Hidhi haaromsa guddichaa Itoophiyaa eebbifamuu hordofee guutummaa Oromiyaatti hiriirri guddaan uummatni gammachuu isaatiin ibsatu geggeeffameera. Pirezidaantiin itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii hiriira uummata guddicha magaalaa Asallaatti geggeeffame irratti argamuun haasaa taasisaniin dhaloonni haaraan kunii fi mootummaan jijjiiramaa hawwii barootaa fi abjuu abboota karooraan masakee hooggansa tarsiimaan kudhaamee hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa injifannoo Adwaa lamaffaa xumuree eebbisuun gootummaa Itoophiyaa irraa deebiin addunyaaf dhugoomseera jechuun ibsaniiru. Waltajjiin marii kabaja ayyaana Irreechaa bara 2018 irratti xiyyeeffatee gaggeeffameera. Dabalata oduu kana Abbabee Jitaa Kattaanutti qindeesseera. Ayyaanni Irreechaa bara 2018 fulbaana 24 fi 25 kan kabajamu ta'uu abbootiin gadaa labsanii. Gamtaan abbootii gadaa haala kabaja ayyaana Irreechaa bara 2018 ilaalchisuun ibsa kennaniin ayyaanni Irreechaa hora Finfinnee fulbaana 24 hora Arsadee immoo fulbaana 25 kan kabajamu ta'uu ibsaniiru. Uummanni Oromoo kan kallattii afran irra jirtan uummanni Booranaa, uummanni Gujii, uummanni Sikkoo Mandoo, uummanni Ituwaan Banna afran qalloo, uummanni Walloo, uummanni Maccaaf Tuulamaa akkasumas sabaaf sablammoonni Itoophiyaa keessa jirtan baga gara bacaqii gannaatitti booruu gannaa baatanii, diilalla gannaa baatanii, sigiga lafaa baatanii, qorra gannaa dandamattanii, waa mararraa haftanii waarrattanii baga Irreessa 2018 isiniin gahe. Haaluma kanaani Irreessi bara 2018 kan kabajamu hora Finfinneeti irratti guyyaa 24 ta'a. Hora Xiiqii hora Finfinneeti irratti guyyaa 24 ta'a. Adulaa duraa ayyaana dureetti ta'a. Adulaa duraa ayyaana dureetti ta'a. Hora Xiiqii hora Finfinneeti irratti kan kabajamu guyyaa 24. Itti aansee wiirtuu siyaasa sirna gadaa ka Oromoon marti abdatu, ka Oromoon marti jaalatu, kan sabaa sablammiin marti itti ol argu guyyaa dilbataa guyyaa 25 dureettii qara ta'a. Dureettii qara ta'a. Areerii balloo ta'a. Areerii balloo ta'a. Guyyaan kun immoo guyyaa sugaa, guyyaa sooramaa ta'a jechuudha. Haaluma kanaan Irreessi bara 2018 haga Onkoloolessa 30 naannoo Oromiyaatitti akkasumas naannolee ollaa keenyatti ka Irreessi jammarame ka itti sufu ta'a jechuudha. Sabaaf sablammiin biyya Itoophiyaa kan biyya alaa kan biyya keessaa abbaa ayyaana guddaa warri taatan uummanni Oromoo baga bacaqii gannaa gurraacha garbaa dhoqqee hamaa cabbii hamaa rooba hamaa jalaa baraaramtanii baga jala bultii irreensa bara 2018 akka biyya keenyaatti kabajamu baga geessan baga geenyen jedha.
irreensi Oromoodhaaf eenyummaadha, Oromoodhaaf bara ce'umsaati, Oromoodhaaf tokkummaa cimaa kan hitichu irree Oromooti. Kana waan ta'eef duudhaa fi safuu irreensi qabu beeknee irraa jala beeknee inni xinnaan isa guddaa kabanyee inni guddaan isa xiqqaa kabanyee aadaa fi duudhaa isaa beeknee fulbaana 24 hora Finfinnee handhuura Oromiyaa irratti akka kabaju bor Arsadii irratti yookaan Bishooftuu irratti immoo gaafa guyyaa 25 fulbaana 25 tokkummaan baanee eenyummaa keenya, sabboonummaa keenya, aadaa keenya, miidhagina keenya, baay'ina keenya, ida'amuu keenya bakka itti agarsiifnu Rabbi nu haa godhu. Ayyaanni ayyaana milkii, ayyaanni ayyaana gaarii nuuf haa ta'u. Guyyaa sanaan Rabbi nu haa godhu. Ilmaan Oromoo bakka jirtan hundaa akkasuma sabaa sablammiin Oromoo jaalattan qabiyya alaa saahiba Oromoo taatee jaala Oromoo taatee jirtu hundinuu warreen afaan kiyya dhageessanii fi hin dhageenyelleen gammachuu akka waliin qooddannutti guyyaa fulbana guyyaa 24 irreecha hora Finfinnee guyyaa 25 irreecha hora Horsadee dhuftanii akka waliin gammachuu waliin qooddannu faaya Rabbiin keenya nu gonfachiise waliin akka qooddannu isiniin jenna. Tokkummaan irreesi tokkummaadha, irreesi jaalala. Tanaafuu isii kana beektanii jaalalaan akka waliin dhufnu jaalalaan akka gaggeeffanuun isiniin jaa. Waaqa tokkummaa Oromoo jala bultii guyyaa 24 irreecha Bishooftuu akka waliin goonu guyyaa itti hidhi haaromsi guddichi waliin jirtan ayyaan irreecha bara 2018 waliigala cimaa Rabbi nu haa godhu. Ka guddaan osoo waa takka illee nutti hin finne hamtuunu. Ayyaanni Irreechaa ayyaana galateeffannaa fi araaraa waan ta'eef uummanni Oromoo duudhaa fi safuu ganamaa haala eegeen kabajuu akka qabus dhaamaniiru. Dabalataanis hanga onkololeessa 30 bara 2018 godinaalee Oromiyaa fi naannolee ollaatti kan kabajamu ta'uu gamtaan abbootii gadaa ergaa dabarsaniiru. Akkasumas kabaja ayyaana Irreechaa bara 2018 ilaalchisuun abbootiin gadaa haadholiin siinqee fi maanguddoonni Oromoo magaalaa Bishooftuutti marii geggeessaniiru. Hooggantuun biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa Aadde Jamiilaa Simbirruu maricha irratti argamuun haasaa taasisaniin uummanni Oromoo ayyaanota waliin kabaju keessaa irreechi isa guddaa ta'uu isaatiin calaqqee sirna gadaa ta'ee karaa aadaa duudhaa fi safuusaa eeggateen akka kabajamuuf qophii taasifamu irratti mariin sadarkaa hundatti eegalamuu ibsaniiru. Marii bilchina qabu karaa adda ta'een hayyootaan irreechi Oromoof maali? Irreechi addunyaaf gadaa keessatti maali? Oromoon addunyaaf akkamitti maal gumaachee akkasuma immoo gaheen dinagdee keessatti qabu gaheen sabdaneessummaa biyyaa ijaaruu keessatti qabu maal inni kan jedhuu fi duudhaa safuu fi safeeffannaa isa ganamaa eeggatee akkuma kana duraa akka kabajamu kaayyoon guddaan marii kanaas kana jechuudha. Kanaaf mootummaan jijjiiramaas paartiinis xiyyeeffannaa guddaa kennee duudhaa isaarraa safuu isaarraa kan maqne hojii guddaa gama kanaan hojjetamaa turee jira jechaadha. Kana bara baraan itti fufsifnee cimsinee uummata waliin ayyaanota uummanni Oromoo qabu guddummaa isaa bahee akka mul'atu sirnaan kan hojjetamaa jiru. Hojii hanga ammaatti hojjetameen keessattuu abbootiin gadaa haadholiin siinqee kenna gumaachi isin taasisaa turtan akka salphaatti kan ilaalamu miti. Biyya kana ijaaruu keessatti sirnoota cabe kaleessa awwaalamee ture. Irreechi waggaa 100 oliif Finfinnee keessatti akka hin kabajamne daba sirnoonni darbiin irratti taasisaa ture. Cabasan mootummaa jijjiiramaatii wajjin ta'ee hojii kana kan hojjete abbootii gadaa haadholiin siinqee gaheen keessan as keessatti guddaadha. Kanaaf
ulfinaa fi kabaja guddaatu isiniif mala. Irreechi uummata Oromoof mallattoo tokkummaa fi waloomaa guddaa ta'uu kan ibsan Aadde Jamiilaan ayyaanni Irreechaa bara 2018 wayita kabajamu safuu fi duudhaa isaa eeguun guddummaa fi qaroomina uummatichaa sadarkaa addunyaatti haala calaqqisiisuun kabajamuu qaba jedhaniiru. Irreechi bara 2018 bara injifannoo guddaan kan akka haaromsa aadaa fi hidhi haaromsaa guddichi Itoophiyaa itti xumurame ta'uun kan adda isa taasisu ta'us ibsaniiru. Irreecha bara 2018 kana yoo kabajnu injifannoo jajjabaa irra dhaabbannee kan kabajnu ta'uun isaallee guddummaa Oromoo keessatti illee sirriitti kan leellifamu ta'uu fi irreecha keenyas adda taasisuun hin barbaachisa. Keessattuu hidha guddicha haaromsaa gurguramee jira. Oromoon ijaaruu hin danda'u, jijjiiruu hin danda'u, dabarsanii jiru kan jedhame warri dabarse warri karatti kutee hambisee harkaa fuudhee sirna gadaatiin kan masakame ilma abbaa gadaatiin kan hoogganan xumurree ijaarree eebbifnee addunyaatti agarsiisuu dandeenyee jirra. Bara kana injifannoowwan gurguddaa akka kanaarra dhaabbanneetii jecha kan kabajnu. Kana qofaa miti haaromsi aadaa caba duudhaa seenaa aadaa uummata keenya keessatti mul'atu. Safuu safeeffannaa banama achi keessatti mul'atu yeroo itti deebisuu fi mootummaan naannoo Oromiyaa projektii guddaa haaromsa aadaa keessattuu pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaatiin bocamee ergaa isaanii fi ajandaa isaanii guddaas ta'ee kan hojjetamaa jiru dhimma haaromsa aadaati jechaadha. Yeroo hojiilee gurguddaa akka kanaa hojjetaa jirruu fi milkaa'inoota hedduu lakkaa'aa jirru keessatti irreecha bara 2018 kan kabajnu ta'uun isaas adda isa taasisaa jecha. Kanaaf irreechi bara kana kabajnu yeroo kamiyyuu adda ta'ee tokkummaan Oromoo itti jabaatee diinagdeen Oromoo yeroo kan duraatii olitti cimee Oromoon kortoo isaaf malu sadarkaa isaaf malu gara gidduutti osoo hin ta'in bakka kaleessa irraa buqqa'e bakka kaleessa irraa cabetti karaa adda ta'een tokkummaa keessoo ofii alaas keessaas ijaarratee misooma jijjiirama amma dhufaa jiru kanas karaa ittiin utubuu danda'uu fi haaromsa aadaa akka mootummaatti uummata keenya wajjin taanee labsine kanas yeroo itti lafa qabsiisuu dandeenyu irreechi bara kanaa milkii addaatiin kan geggeeffamu akka ta'u karoorfamee gama abbootii gadaa haadholii siinqeetiin kan hojjetamaa jiruu fi mootummaanis kan milkaa'inaan akka hojjetamu tumsa barbaachisu hunda cinaa dhaabbatee deeggaree ayyaanni uummata sana akka fakkaachuu danda'u guddummaa uummata sana akka ibsuu danda'uuf kan hojjetamaa jiru waan ta'eef bara kanaa addaan kabajamaa kan jedhu kan abbootiin gadaa haadholiin siinqee keenyaas marii keessatti sirriitti mari'annee haala ol ka'iinsa ayyaana keenyaa kanas murtii kan itti dabarfannu ta'uusaa kaasuu fi ayyaanni Irreechaa bara kanaa bara guddummaan Oromoo itti mul'atee fi bara ol ka'iinsa biyya keenyaa itti dhugoomaa jiru waan ta'eef Irreechi bara kanaa karaa aadaa fi duudhaa Oromoo ol kaasee mul'isuu danda'uun kabajamuu akka qabus dhaamaniiru. Marii kana irratti waraqaan qorannoo kabaja ayyaana Irreechaa ilaalchisuun hayyootaan dhiyaate irratti marii bal'aan hirmaattotaan mari'atameera. Marii kana irratti yaada ka'eenis dhaloonni lafaa dhufaan qaroomina itti fakkaatee aadaa biyya hambaa duukaa gugachuun duudhaa fi safuu isaa dagachaa waan jiruuf gama abbootiinis ta'ee mootummaan irratti hojjechuun murteessaa ta'uu dubbataniiru. Feestivaalli ogummaa Oromiyaa fulbaana 11 hanga 13 bara 2018tti mata duree ogummaa dagaagfadhu hojii amansiisaa argadhu jedhuun kan geggeeffamu ta'uu biiroon carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa beeksise. Dabalata oduu kana Marshaa Shophaa akka ta'anitti qindeesseera. Feestivaalli ogummaa Oromiyaa fulbaana 11 hanga 13 bara 2018tti qophaa'aa jiraachuu biiroon carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa miidiyaaleef ibsa kenne. Biiroon carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa carraa hojii ogummaan durfamuu fi itti fufiinsa qabu lammiileef uumuu fi xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'uu biiroon carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa beeksise. Feestivaalli ogummaa Oromiyaa fulbaana 11 hanga 13 mata duree ogummaa dagaagfadhu hojii amansiisaa argadhu jedhuun kan geggeeffamu ta'uu hoogganaa itti aanaa fi itti gaafatamaan damee leenjii biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa obbo Nasraddiin Qaadii himaniiru. Armaan dura keessattuu intarpiraayizoota maayikiroof xixiqqaatiin lammiilee baay'ee gurmeessineetiin jirra. Haa ta'uti baay'een isaanii dhaloota isaanii kan waggaa tokkotu osoo hin kabajin jechuun hoggama tokkollee osoo hin tajaajilin yeroo baay'ee ni bittinnaa'u. Sababni kun ta'eef yeroo baay'ee ijoollee kana yoo gurmeessinu intarpiraayizii maayikiroof xixiqqaatiif yoo walitti finnu osoo hubannaa gahaa isaanii hin uumin
ogummaa hojii irratti gurmaa'an hojjetuu ni danda'an osoo isaan hin gonfachiisin ga'umsa isaanii osoo mirkaneessin waan ta'eef carraan hojii uumamaatiin hin ture namni tokko enterpiraayizii maayikiroo xixiqqaatiin gaafa gurmaa'e iddoon hojiin kennamaa fi mallaqni liqaadhaan hin dhiyaataa fi kunniin marti bu'aa qabaachuu kan danda'u gaafa ogummaa qabaatan waan ta'eef dhimma ogummaatiif xiyyeeffannaan kennamu baay'ee laafaa waan tureef yaadama kana jijjiiruudhaaf carraan hojii ogummaan haa durfamu jennu qabanneetiin hojii bal'aa hojjetaatiin jirra. Inni lammaffaa leenjiin kennamu kamuu waraqaa ragaatii ol leenjiin sertifikeetii ol yaadama jennu qabanneetiin dagaagina ogummaa irratti leenjii kan kennaatiin jirru jechuudha. Barnootaaf leenjiin ilaalcha namaa jijjiiranii ogummaa nama hin gonfachiisin gatii hin qabu waan ta'eef leenjiin kenninu kamuu sertifikeetii ol ta'uu qaba. Kan ogummaa nama gonfachiisu ta'uu qaba. Kan ilaalama yaadama maayindiseetii namaa jijjiiruu ta'uu qaba jenneeti kan hojjetaatiin jirru. Kaayyoon feestivaalichaa inishetiivii Oromiyaa ogummeessuu walitti dhufeenya dhaabbilee leenjii fi hawaasaa cimsuu simannaa leenjifamtootaa dabaluu fi itti fayyadama uummata dhaabbilee leenjii irraa argatan dabaluuf akka ta'e obbo Nasraddiin Qaadii dubbataniiru. Feestivaala daawwannaa fi mariin gabbisuu hubannaa hawaasaa gabbisuu fi simannaa leenjifamtootaa dabaluu akka ta'es eeraniiru. Kaayyoo feestivaala kana wajjin wal qabatee dhimmoota 4 gaggabaabsee kaasuun barbaada. Inni jalqabaa akkuma jedhame ogummaan baay'ee barbaachisaadha. Kana jechuun garuu leenjifamtoota yookaan barattoota kutaa 10 xumuran qofa osoo hin ta'in namni sadarkaa kamuu jiru dooktorallee haa ta'u piroofeesarallee haa ta'u ogummaan jiruuf jireenya isaa keessatti waan isa barbaachisuu fi biiroon keenya inisheetiivii Oromiyaa ogummeessuu jedhu qabateetiin waan jiruuf inisheetiivii kana galmaan ga'uuf immoo hubannaan hawaasa waliigalaa baay'ee murteessaa waan ta'eef kaayyoon guddaan inisheetiivii Oromiyaa ogummeessuu hubannaa hawaasa waliigalaa dabaluudhaan milkeessuudha kaayyoon inni tokko. Kaayyoon inni lammaffaa walitti dhufeenya dhaabbilee leenjii, kolleejjota leenjii teeknikaaf ogummaa, kolleejjota pooliiteeknikaa hawaasa wajjin walitti fiduudha. Industirii wajjin walitti fiduudha. Abbootii qabeenyaa wajjin walitti fiduudha. Feestivaalli kun qophaa'uun industirii kennaafis hiikaa guddaa qaba jenneetiin yaadna. Kaayyoon inni lammaffaa isa kana. Inni kaayyoon sadaffaan simannaa leenjifamtoota barnoota leenjii teeknikaaf ogummaa seenan dabaluudha. Bara kana riisantili ibsi miidiyaalee kennameetiin jira. Akka biyyaatitti namoota miliyoona walakkaa oliiti kan barnoota waliigalaa yookaan general education kutaa 12 qormaata kan fudhate. Akkuma sila kaasuudhaaf yaale namni waa'ee qabxii isaa yuunivarsiitii isa galchuuf isa galchine osoo hin ta'in maal yoo leenjii maal yoo baradhe gahumsa kiyya eessatti naaf mala jedhee murteessuu waan qabuuf odeeffannoo kana hubannaan kun gaafa dabalee dargaggoonni kenna gara kolleejjota leenjii teeknikaaf ogummaa dhufanii waan leenji'aniif abbaa ogummaa ta'uu diinagdee biyya keenya keessarraa fayyadamuu carraa hojii potenshaala qabatama naannoo isaanii irratti hundaa'aniitiin carraa hojii itti fufiinsa qabu argatu waan ta'eef inni lammaffaa simannaa leenjii idileetiif leenjii gaggabaaboo dabaluudha. Inni sadaffaan kolleejjota leenjii teeknikaaf ogummaa kana kan ijaare hawaasa. Kana gochuuf immoo hawaasa gara kolleejjii gara dhaabbilee leenjii kana fiduu qabna. Sochii achi keessatti hojjetamu kana ifa gochuu qabna. Mooraa kolleejjii itti fayyadama hawaasaa dabaluudhaaf dhimmoota jiran xinnoo saaqnee agarsiisudha jechuudha. Feestivaalli ogummaa Oromiyaa kun rakkoo hanqina gama hubannoon ture maqsuu fi kolleejjii leenjii fi ogummaa 215 fi kan dhiyaatu ta'us ibsaniiru. Kan nama kumaatamatti lakkaa'uuf carraa hojii uumeetiin ofii isaafis bifa hiikaa qabuun diinagdee biyyaa kana keessatti socho'aatiin jiru irraa hubannoo argateet barnoota waliigalaa digirii maastarsi yoo barbaadu ulaagaa ministeerri barnoota kaa'u irratti hundaa'uudhaan distaansiin fageenyaalleen barachuu waan danda'u ogummaa isaa garuu xiyyeeffannaa addaatiin akka argate abbaa carraa hojii ogummaan durfamuuf itti fufiinsa qabu akka ta'u dhaamsa dabarsina kanuma jechuun barbaada galatooma. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya oduuwwan keenya gurguddoo tibbanaa biiroo kominikeeshinii Oromiyaatiin qabannee dhiyaanne kanarratti xumurreerra
odeeffannoo dabalataa argachuuf yuutuubii, feesbuukii, teelegiraamii, tiiktookii kallacha Oromiyaa laayik, sheer, kooment, sabskiraayib gochuun hordofaa isiniin jecha torban oduuwwan kan biroon hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.